ani haadha kootiin nan jedha ture. Waggaa 5 booddee ani nama guddaa ta'e waasii godhaan jedhaan. Rabbi naa milkeesseera. Harmeen qananii waan jedhan dhageessanitti har'a torban ishiitiidha. Har'a torban tokko guutteetti. Garuu ani hin amanne amma yoona. Amanee fudhachuun natti ulfaate. Mucaan koo naa bilbilti. Mucaan koo naa bilbiltee na faana haasofti. Mucaa koo bira nan naqaa. Akkuma yeroo kaan jechuudha, yeroo kaan wajjin rileeshinii qaban. Namni garuu ishee irraanfataa jira. Ani amanuun dadhabe, ani amanee du'uu ishii bakka mucaan kiyya boqachuu ishii amanee fudhachuun dadhaba, namni garuu irraanfachuutti jira. Jedhan jechuudha harmeen ishii torban ishiitti dhugaa dubbachuudhaa fi irraanfachuu miti nunuu amannee fudhachaa hin jirru. Dhuguma mucaan kun biyyootti dabalamtee haftee jedhee ani hin amanu jechuun nama tokko waan deebi'ee waan dhufuufaas itti fakkaata sin amansiisu bakka ammas haqxee ilaalta. Ani ammas haqee Facebook TikTok ishii ilaala. Guyyaatti too ilaaliin hin oolu waan sin dhibu. TikTok ishii jechuudha guyyaatti too dhaqee hin ilaaliin hin oolu. Yeroo yerootti follow ishii hin dabala. Yeroo yerootti hin dabala jechuudha. Sinuu ilaala har'as ilaala boris ilaala amma irra jiru qaqqabadhaa deema hin dabala. Amma iddoo isaa miti ani waan dhugaa natti hin fakkaannee fi dhaqee ilaala. Kun noormaaliidha. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota. Akkam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata waaqaa ta'u. Waan baay'ee nama gaddisiisudha. Qananii warri ishiillee hin abdatu. Warri ishiis hin abdatu. Andu'aalem illee akkanuma. Waan dubbatu dhageessan miti nama kaayyoo qabu haadha isaatiif jechuudha. Warra isaa yeroo baay'ee ijoolleen jechuudha maatii isaanii jijjiiru, maatii isaanii gargaaruudhaaf baay'ee dhama'u, ofii hojjetanii ofirraa hafanii guddatanii maatiidhaa godhu baay'ee hawwu. Garuu seexana maaliitu lakkafe? Seexana maaliitu itti facaase laata kana? Kana akka isaan waan hundumaa dhabanii isheenis lubbuu dhabdee innis immoo akkanatti jireenyi isaa badaa ta'u seexana maaliitu isaan arge laata? Dhugaan siniin jedha bara. Namni hammamillee yoo dogoggore namni mul'ata kaayyoo waan akkanaa qabu akkanas hin ta'us akkanas hin godhus garuu maaltu isaan tuqe? Guman jedha bara. Namni dadhabee firii argamsiisu yeroo jalqabutti akkas ta'u jechuun baay'ee tokko ulfaata. Mucaan kun maatii isaaniitiif illee yeroo dulluma isaanii yeroo dadhabbii isaanii keessa harka nama isaan qabudha. Even jararraa haftee nama isheenii akka amma adeemaa jirtutti nama biyyallee gargaaru biyyallee guddisuu danda'u. Nama waan baay'ee hojjechuu dandeessudha. Ogummaa amma isheen ittiin adeemaa jirtu kun waan xixiqqoo umal nama tokko haadha bichaa gargaareerraa hafu miti. Nama akkasii dhabuun immoo akkuma biyyaattuu dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa jechuudha waa'een ishii kun dhuguma dubbachuudhaa fi maal irraanfatamtii miti akka haati jedhanitti illee an amanee hin fudhadhu namoonni garuu irraanfachuutti jiru jette. Yaa namni noormaal reegulaarii noormaalii hojii isaatti fufa inni akkanatti haadhaaf abbaa maatiin garuu yoomillee isaaniif gaddi kun gaddadha. Irraa hin galu argitanii irraa hin galu hin hir'atusi. Umaan ta'u sanuma gaddi isaanii akkuma gaafa argitanii awwaala irratti argitan sana keessi isaanii jechuudha. Namni kamillee nama irraanfata gaafa du'amu. Eenyullee nama irraanfata. Inni hamma kana hoomaa ta'e baay'atee dhaqee ajjabee si awwaale si irraanfata. Yeroo siin kennu yoo suuraa kee yoo arge jedhee madarba malee si irraanfata. Garuu warri kee haati kee abbaan kee dhukkubsachaa maafu dhugaa waaqa. Dhukkubbiinsa balaadha. Maaliif dhukkubsattee osoo duute ta'e garaagarummaa qaba. Mucaan kun dhibamtee yaalamtee gargaaramtee tootee waan isaa beekame tootee hamma kana nama dhukkubu. Garuu mucaan amma jirtu mucaan har'a guyyaa kana suuraa bashannanaa oolte rakkoo ishii tokko namni hin dhageenye maatiin hin beekne mucaan keessan hin boqattee jechuu qofa gurraan dhagaanii dhufanii yeroo awwaalanii
I'm sorry dhugaa waaqa. Na waan guddaa warra shiitii waan gochuu dandeessu warra shi jijjiiruu kan dandeessu maatii shi waan hundumaa keessa baasuu nama danda'u tokkotu dhabame jechuudha akka maatiitti. Inni kaan immoo jechuudha wanti baay'ee na taazabsiise ijoollee keenya waan isaan hojjetan Yesuus. Waaqayyo garuu dhiifama isiniin godhaa isiniifi. Ani hin beeku dhiifama akkasiin argattan isin an keessan dhugaa waaqa Yesuus. Akkam garaa jabaattu isin garuu. Amma warri shi miidiyaa hin ilaalan jettu. Miidiyaa kanan argan jettu. Akkamitti suuraa Andu'aalem suuraa kiyyaa dhamanaa caaluu wal bira keessanii sirba misirroo irratti bantu. Garaa keessan kamtu danda'a dhugaa waaqa. Maal amma waan jarri kun lamaan jechuudha. Namatti qoosamudha. Hin qoosama waa'ee naa caaluu hin qoosama. Isin amma keessatti qoosuu keessanidha. Lammata immoo ittiin follow argachuuf. Namni keenya waan akkasii arrabsuufis ta'e waan ta'eefis ta'e dhaqeen ilaalaa hin hordofasi jala deemee komantiidhaan isin arrabsa. Isin garuu warra sammuun keessan hin jiru warra du'e irra keessatti warra du'e awwaala dhabe. Mee namoota kana akkanatti sirba cidhaa isaan irratti bantan. Ijoollee keenyadha bara. Ijoollee keenyadha. Nama biraa miti kan kana wasaka kan hojjetu isaanidha ijoollee keenyadha. Namni immoo kana waan gaddeebii hin hojjetu. Warri kaan jechuudha. Ijoollee keenya garuu sina siraata hin qabdanii. Waaqallee hin sodaattanii. Namallee hin kabajanii. Mee hammamuu haa ta'u uummanni Oromoo jechuudha. Ija haa caaluu ilaaluuni kiyyaa ilaala. Haadha manaa caaluu jechuudha. Bakka kan jiru isheedha waan ta'eef ijoolleen isaa immoo isa harka jirti waan ta'eef namni kamuu akkamitti akka kabajan argitanii bakka garaagaraa yeroo isheen deemtu. Yeroo isheen iddoo garaa biyyoota gurguddaa deemtu mootummaa akkattiin simatan bara. Dhugaan siniin jedha bara. Akkatti isaan qopheessanii waan isa aadaa biyya garaagaraatiin akkatti isaan ishee simatan. Kana jechuun nu isas dhabdee akka ittiin dhagahamne bakka akka nuun faana jirru manni hunduu akka ishee faana jiru haa hubattuudhaaf haabilee ishee akka hin tuqamneedhaaf akkanatti kabaja guddaa isheedhaa kennanii ijuma haa caaluu ilaalaniin ishee ilaala. Isin garuu warri guddisa baddan warri dhalachuu keessanuu bakka maal isiniin jedha isiniif jechuudha. Isiniif garuu amma dhiifamni isinii hin ta'a. Ereebasma akkamitti akka gubadhe beektu yeroo iddoo baay'eetti arge waan akkasii yeroo isaan hojjetanii suuraa kana lamaan kan Andu'aalemii fi kan kiyyaadha manaa caaluu wal bira kaa'anii sirba misirroo irratti banan iddoo baay'eetti arge Yesuus nan gubadhe baay'ee tokkoon gubadhe jechuudha. Inni kaan immoo Andu'aalemiin of bira kaa'ee sirba banata. Isallee wayyamma tokko. Isallee wayya. Innis bilginnaadha bara. Innis baalagummaa addaati. Mucattiituun awwaalamiin jalqabe kan saammu. Shoo isheen boolla keen taa'in gara musaa kaanii kana jalqaban. Inni kun garuu baay'ee hir'ir nama godhudha. Dhugaan siniin jedha. Uummata kana Yesuus. Waaqayyo garuu namni du'a oolu hin jiru. Waanuma safarantu namaa safarama. Waan mate namaa olte si oola. Irra keessa kanatti ko namni hafu tokko illee hin jiru hunduun godaana guyyaa isaa eeggata malee. Guyyaa isaa eeggate namni tokko ittiin hin hafu hinduuna. Hunduu hindu'ama. Guyyaa keenyatti hin deemna. Garuu waan namni dhalli namaa kun hojjetu dhugaa waaqama warri shi soo arga maatiin isaanii abbaa haatii yeroo argan maaltu isaanitti dhaga'ama jettanii yaadani. Firri yeroo argu maaltu isaanitti dhaga'ama jettanii yaadani. Mucaa isaanii waan isheen taate itoo hin beekin sababuma tokkollee soo hin beekin hinduu ta'een kuuftee ishii dhagahanii even nama gaafatan hin dhaban maaluma taate jedhan nama tokko waan nama irraa gaafatan iyyuu dhabanii abbaan waan ni jedhu dhageessaniitu osoon gaafadhe maaluma akka taate yeroo tokko isa argeetoon isa gaafadhe nama gaafatan illee dhaban baqa deebiima wayiillee hin dhaban sababuma wayii du'uu ishii toon taate sababuma iyyuu barbaadanii dhaban deebiillee jechuudha.
Na maatii akkasitti guggubatee jiraatti cinca'ee jechuudha. Maatii kanaatu yaaddanii maal ta'a dhugaa simmiira keessan bichaa nama dhiyyisiisa jechuu komantii follow waan ta'e midriishuu barbaacha jettanii akkana waan hamma kana nama aarsu nama gubu nama boosisu yeroo hojjetan garuu dhiifaman argattu jedhee yaadu'an tokkoon keessa.